buruu kana waaqayyo akkamitti akka eebbisee mucaa kana uume ani hin beeku jechuudha. Sammuun guddaa fagoo tasaabudha kan inni qabu. Haimeen ani mucaa godhachuu hin danda'u. Dubartii biraallee wajjin yoo taate rakkoo tokkoon qaboonnaan ani sirraa adda bahee eenyumarraayyuu mucaa godhachuu hin barbaadu. Ilmoo namaa fuudhee guddifadhaadhe dhugaa rabbii dhiira akkasii argitanii beektu isin? ያወራኝ ነገር በጣም የሚያስፈራ ነገር ነው እና እኔ መቋቋም አልችለውም ነገር ነገር ከዚህ በኋላ መውለዳችን ብሎኛል። በጣም እንደሚከብድህ አውቃለሁ፣ ማለት ልብ እንደሚሰብረው አውቃለሁ። እኔም በጣም መቋቋም ከብዶኝ ነበር። ልቀቀኛ በቃ ችግር የለውም። Asitti yoo argitaniittu ta'e haimee dhokatee boo'echuudha. Buruu baay'ee tokko na ajaa'ibe jechuudha. Bara amma jiraannu kana keessa baratti namni jaalalaan taphatu keessa baratti namni jaalala caammaa godhee hidhatee yerootti tole ofirraa baasu kanatti namni kun jechuudha amma kana nama tokko jaalatii nama sana amaname yoo ati da'uu hin dandeenye illee ansarraa addan ba'u. Ilmoo biraa fuunee guddifanna malee jedhe jechuudha. Buruu baay'ee tokko nagarrami dhugaa rabbii Yesuus umuriin kee adeeratu dhala akka keessiifaa kennu nama sanyii akka saatii godhatu rabbi siyaa taasisu dhugaa dubbachuufi baay'ee tokko na ajaa'ibe jechuudha. Buruu kun jechuudha kaameeraan argine amma jechuudha yeroo baay'ee namni tokko akka kaameeraa irratti dubbatu hin jiru beektanii yeroo tokko namoonni baay'ee jireenyi isaanii inni keessaa fi inni kaameeraalaa noormaalii miti addadha jechuudha. Inni kaameeraarraa gara biraadha, inni noormaalii isaanii gara biraadha isinii galee garuu buruu kana jechuudha. Jireenyi isaanii kaameeraalaas haimee ijoollee kana lamaan jireenyi isaanii inni kaameeraalaas inni keessaas tokkuma isinii galee garaagarummaan qabu akkuma jedhan jiraatu akkuma dubbatan waanuma sana godhu jechuudha. Buruu yeroo baay'ee in dubbata beektanii kana dura dubbatee ture ani otoo ati mucaa godhachuu baatteeyyuu jedhee intervii irratti akkuma argitanii turtanii sirraa saddan bahu dubartii biraa sirratti ilaalu akka duratti si jaaladhuuttan si jaaladhadhe guyyaa tokkoyyuu jaalatan duratti qaburraa guyyaa tokko sittiin hir'isu sirraas galagalee dubartii biraa ilaalu ijoollee yoo ta'e fuuneet iddoo biraadhaa guddifanna malee an sirraa addan bahu jedhe jechuudha. So ani yeroo sana kaameeraarra waan jiruuf natti fakkaatee ture isinii galee har'a garuu haimeeni kaleessa marfeen qaban ture jette. Buruuk immoo mana soortiidha soortee jechaa akka jiru beektu waan ta'eef buruuk immoo mana soortiidha kan inni deeme mana soortii deeme ani kophaa kun mana yaalaa deeme jette haimee yeroo sana jechuudha kaleessa. Haimeen har'a isheen kan isheen ittiin qabdee biraankee gootee isa sanaan jechuudha. Isa kaleessa kophaashii mana yaalaa deemte sanaanii qabata godhatteetu Doftoriin kana caalatti ati da'uu hin dandeessu naan jedhee jette jechuudha. Ati da'uu hin dandeessu naan jedhee isayyuu nyaatuutu biraankee goote garaa na hammeesse jechuudha. Kana caala nyaatichatti illee deebi'ee nyaachuudhaaf hin jeeqamee jira akka malee jeeqamee boo'ee jira jechuudha. Maalleen dubbanne nagaalleen jenne jechuudha. Faamiliyyuu nagaan gaafanne baay'ee jeeqame jechuudha. Haimeen immoo dhuguma na jaalatamoo nan jaalatu hamma makkanni na jaalatu adda baafa. Buruu qotumayyuu isheen kanaan adda baafachuu baatteeyyuu dhugaa waaqa amma maka haimee jaalatu haimee ishee bira jiraattu miti nuyi warri duubarra teenye ilaaluyyuu hin beekna jechuudha. Ammam kabaja akka isheedhaa qabu isheerra darbeeyyuu dubartoota shaamarrootaaf kabaja akkamii akka qabu buruu keeni hundumti keenyayyuu hin beeknanna. Ani addan baafadha dheetanii jette haimeen jechuudha. Adda baafachuufanii yoo waan kana jedhe narraa adda bawamoo na wajjiniin akka ta'u ilaaluuf akkasuma immoo namoota baay'ee barnoota akka ta'u ilaaluuf barbaadeen jetteeni har'a namoonni baay'ee dhalan godhadhu otoo jedhanii mee nama meeqa takka kanatti biratti hafa dhugaa rabbii dhalan godhadhu jennaani kun hojii waaqaati yoo ta'es ta'e yoo ta'uu baates an sirraa addan bahu jedhe jechuudha. Ani otoo ati kanaan boodatti filannoo waan tafaqqade filatteeyyuu an sitti hin dubbadhu maaliifi an nama dhala godhachuu hin dandeenye birana biran teessonna waan akkasii naan hin jedhin siruma waan akkasii sirraa dhaga'uun barbaadu an sirrattis dubartii biraa dabaluun barbaadu dubartii biraa sirratti filannoo gochuun barbaadu siruma yoo waan akkasii naan hin jedhin ilmoo amma yoomiitti ilmoo dhabdeen na wajjin teessaan naani
hamman du'utti dhugaa rabbii hamman du'utti hamma du'aatan si wajjin deemaadhi. Ilmoo yoo dhabdee ani sirraa addan bahu sin jibbu maaliif kana ofii fidatte miti kan waan isitti fide jedhe ilaala dhugaa rabbii baay'ee na ajaa'ibe jechuudha. Hindeegamii isheetiin cannaqamiin jedhee sasheen cannaqamtuuf cannaqama jechuudha ofiisaa. Kuna ofii kee waan godhatte miti harka keetii waan ofitti fidatte miti waan ta'eef kun gochaa waaqaatii waan tokkoyyuu hin cannaqamiin asirraa addan bahu. Yoomiyyuu taanaan dubartii biraa sirratti ilaalu sirraa addan bahu ilmoo yoo ta'e immoo fuuneet iddoo biraadhaa guddifanna rakkoon tokkoyyuu hin jiru jedhe jechuudha. Hamma hin danda'etti immoo iddoo barbaade geesseetan si yaashisaa jedhe. Iddoo barbaade eessayyuu yoo ta'e qabalarraa kaasee eessumayyuu mana yaala hamma eessaattu andeemee si yaashisuudhaaf qophiidha. Kun immoo waan waaqarraa dhufedha waan ta'eef yoo ta'uu baatis waan tokko hin cannaqamiin ittiin dhiphatiin asirraa addan ba'u jedhe jechuudha. Garuu immoo keessa isaatti kaffa'ameera boo jechuudha. Maaliif baay'ee nuffaata jechuudha. Nama jaalatan tokkorraan immoo maqaa Yesuusii baay'ee kabbaadiidha isinii galee biraankii har'aa jechuudha. Laphee nama cabsa dhugaa rabbii. Nama jaalatu akka lubbuu akka ijaatti ilaallettu tokkorraa ilmoo gaafa dhabu jechuun ammam lapheensaa cabattanii yaaddu. Dammuu sumarrayyuu darbee ansun jaaladhaan cannaqamiin jechuun baay'ee tokko nagarrame jechuudha. Buruk nama kamii akka ta'e baay'ee Yesuusiin dhiira sammuu banamaa sammuu guddaa qabu. Fageesse yaadochuun kana dhugaa kabaja dubartiidhaaf qabachuun kana dhugaa rabbii dhugaa waaqanna. Haimeen Buruukee wajjin jiraachuu ishiitti waaqayyo ishee gargaaree dhugaa waaqa abbaa manaa kabajama kallattii kamiinuu yoo isheen rakkattees yoo isheen miidhamtees wanti baqqade yoo jedheyyuu nama isheerraa addan baane nama isheen ganneedha jechuudha. Nama isheedhaaf yaadu nama isheedhaaf dhaabbatudha. Carra qabeettiidha dhuguma ani carra qabeettiidha itti isheen iyyuu dhugumaati carra qabeettiidha dhiira akkasii wajjin jiraachuu keetti waan isee eebbiseeraani. Buruukee yeroo baay'ee immoo akkatti inni ijoolleedhaa googaa argitaniitu jechuudha. Ijoollee koo arfan sana ta'uu mucaa dubaraa afaan adeessan siyyuu yaadadhuudha jechuudha. Yeroo baay'ee ijoolleedhaaf akka hawwii guddaa akka qabu hin beekama jechuudha. Buruukee gaafa kana dhagahu baay'eetti macaamitti laphee nama cabsa. Garuu akka afaan kee hin godhiini ilmoodhaan sinaa kiisu waan dhugaa rabbii horaa baay'eedhaa jaalalli keessan akkasumatti lafa siniifaa qabatu fakkeenya dhaloota baay'ee taatan jechuudha miidiyaa kanarratti. Akkam jirtu hordoftoota seenuu yuutuub nagaa keessanii nagaadha galata waaqayyoo. Sinillee baga nagaa keessan naaf taatanii qimamoochee maaroochee fiqiroochee warri mana kanaaf haaraa taatanii sabskiraab godhaayii nutti dabalamaan siniin jedha qimamoota kiyyaa. Inna viidiyoo biraan amma sinii deebi'uu dhufutti nagaan naa turaayii maarkiin faa badanii jiru haalota isaan keessa jiran hin beeknu jechuudha. Hamma isaanii yoo dhufan viidiyoo sinii qabeen dhufaa yoo dhufuu baatan immoo baay'ee.